Situation matters now, and Kenya Airways passengers will not be able to fly between Nairobi and Dar es Salaam following the rescinding of approvals by the Tanzanian government. Biyyoottan Afrikaa torba Jibuuti, Eritiraa, Itoophiyaa, Keeniyaa, Soomaaliyaa, Suudaanii fi Suudaan kibbaaf keessaa kammat gaaffii Afrikaa guddayyaan kuwa gootaaf honge waraanaaf gaagam diinagdee olaanaaf yaaddessa taqee jeera. Hedduun rakkoo keessa isaanii gariin immoo wal dhabde biyyoottan ollaa waliin qaban irra hayidheet kan bobeessanii dachee du'a buqqaatiif waraanaatti eegi jijjiiranis waggooti lakkaa'amu irratti argama. Itoophiyaaf Soomaaliyaa harkaan gargar qabuu jiru. Suudaanii jeneraalota lamaan aangoofan lola jiran biyyatti gamaaf gamas harkisan akka waraqataa tarsaasni gargar qoodan malee waan jedhan fakkaata. Shaabiyaa Isaayyaas afaan warqaqara buddeenii sii olki waan taateef leenjii waraana qabiyyoottan gaggaraatiif kennit jabeessu sii dhageen. Hariiroon Hargeessaaf Finfinnee wal dhibdeen Jibuutiif Moqoddishoo Soomaaliyaa kuta bulchiis biyyattii kataan lamaan gaaroo eef Hargeessaan haashan sheek fuul hin been jechuun isaanii dubbii jabeessit. Breakaway Somali lands agreed to grant Ethiopia much sought access to the Red Sea. Mogadishu says it's an act of aggression and violation of its sovereignty. So how will this dispute play out and is war a possibility? Loli waggada Sudan keessa jalqabsuun jabaate fufe jeera. Lakkoofsi namoota dhumani 15,020 waliin lakkaa'ama. Biyyoottan humna qaban hedduun lammiilee isaanii guyyuu qara baafatan. Lammiileen biyyoottan iyyeeyyii garuu miilaan biyyoollaa kanneen akka Itoophiyaaf Koongoo faadhee jirurratti argama. Alburaaniif Heemetti irratti fiif raayyaa daanga isaanii darbanii Itoophiyaa fiif waggootaaf waraana jirti gaagawu danda'aadha jedhan yoo siyaasa gaafa Afrikaa taatiin dhiyaacha turu sardeddeebiin gabaasu keenku qaba. Waamtaa ta'eef uduu Itoophiyaaf Suudaan keessatti akkamiin naga buusuun danda'amu qorannoo jedhu hagaggeessan Ayyooti Yuunivarsiitii 15 gamtaa Awurooppaatiif Biriitaaniyaan deeggaramanii waraqatu qorannoo kalaakkoofsaan 50 dhiyaatu barreessu jalqabu isaanii barrubii keessa barreessu kan riippoortar jedhamu waabeffan. Qorannoo yuunivarsiitota tun duubdame gugurdoo jarratti xiyyeeffachuun dhiyaattee jedhan. Tokkoffa dubartoota qaama raara godhaniitti fayyadamu, lammeessoo gahee dargaggootaatiif yuunivarsiitota hirmaachisu, sadeessoo gahee miidiyaalee hawaasaa, afreessoo gara jaarsummaatiif ittiin deemu, shaneessoo hawaas wal dhibdeef nageenyaaf, jaheessoo ofisiin dhuma waraan keessa miidha koorniyaa irratti xiyyeeffachuun dhiyaattee jedhan. Ka'umsi waraan Itoophiyaatiif Suudaan keessa kun maal? Miidhaa waraani kun dhaqqabsiis hoon qorannoo xiyyeeffannoo yuunivarsiitota gamtaa Awurooppaatiif Yuunaayitid Kingdamiin deeggaramanii kan turtee jedhan. Armuum irratti hundaa'uun duub jarii guyyaat furmaat jedhanii mootummaa dhaabbilee qarqaarsaatiif jaarlolee araara kadhima kan irratti hojjechaa jirtu dhiyeessu sii dhageen. Qabxiin isiin jalqabata qorannoon tun irra godhamte naga buusuu keessa gahee dubartoota turte. Naga buusuu waraan Kaartuumiif Finfinnee keessa gahee dubartoota qabaachuumatti duub qorannoon tun dhiyeerte. Hataatuuti immoo beekamtii deeggarsaaf xiyyeeffannoon tokkolleen dubartootaaf hin kennamte jechuun qeeq dhiyeessite. Waraqa qorannoo kan harki caalmaan isa garuu gahee dargaggootaaf dhaabbileen barnoota olaanoo jechuun yuunivarsiitota naga buusuu keessa qabaachuu malan irratti xiyyeeffachuun dhiyaate. Yuunivarsiitota Itoophiyaa lam hawaasaaf baayirdaar wardhima kan gad fageenyaa ilaal keessa tokko jedhan. Dargaggooti naannolee Itoophiyaa lam kibbi Itoophiyaati, hawaasaaf kaab Itoophiyaati immoo baayirdaar. Suudaan kaabaa kordofaaf gadariiffaan dhimma kan keessa kaafaman. Haan gahee miidiyaalee hawaasa lol Itoophiyaaf Suudaan keessa godhama jiru kanaa jedhan. Gahee miidiyaaleen hawaasa jechuun feesbuuk, tiwiitaraaf tiiktookiin faan lol Suudaaniif Itoophiyaa keessa babal'isu keessa baaturaniif itti jiran agarsiisuun itti qeeyyaas. Suudaan akka fakkeenyaa yoo fudhan kaabaaf lixa biyyattii keessatti haasawu jibbiinsa bal'inaan miidiyaalee hawaasa kakkarra qoodama turanillee raadiyoon uummata tokko faallaa kan dhaabbachuun marii hawaasa jajjabeessite waraan Suudaaniif fal barbaada jiraachuun akka fakkeenya guddaa yoo fudhata. Warraaqs warra rabootaati akka fincilqeerroo Oromoo ijjeecha George Floyd Ameerikaa tolki dhaltag waraan Raashiyaaf Yuukireenitti dabalate miidiyaaleen hawaasa dhuga uummata agarsiisuun gahee olaanaa taphatan. Hataatuuti immoo akkuma waan babbareeddu godhaa turan yeroo dhiyootas immoo ijjeecha diigumsaaf wal balleessu keessa gahee olaanaa taphacha turu isaanii ragaaleen qorannoo gargar agarsiisu. Dhimmum kan ilaalchisuun dhiyeen kan gabaas bal'aa qopheessu miidiyaa war Jarman Deutsche Welle miidiyaaleen hawaasa waraan Itoophiyaa gaagaa jira kan keessa qooda olaanaa muummee hin qabne taphacha turuuf taphacha jiraachuu deebiin mirkaneessa jira. The Tigray War was one of the bloodiest conflicts in recent history. Facebook has been accused time and time again of stoking ethnic tensions in Ethiopia. Itoophiya dub sabab miidiyaalee hawaasaa nama hedduu bultijaarraat, sabab miidiyaalee hawaasaa mana hedduu diigaam, sabab miidiyaalee hawaasaa biyya hedduu jeeqaam, sababu miidiyaalee hawaasaa kan qulqulloota hedduutti jeefamee jedhaan. Sirrii Firiin Isaa ibaalallahuun
ተወልጄ ያደኩት ምስራቅ ወለጋ አንገልግሎት የሚባል ቦታ ላይ ነው። ማቃን ኪፍሪዌን ህጻ ጌዳማ ሊጥ ቢፍቱ ኦሮሚያ ወለጋባን አንጋር ጉቴ ጥለደ ጉዳድ ሰበብ መጠስ ፌስቡክ ኪቲን አባፎ ፖሊስ ቁጥሱ ደበጀራ አቦኖ ጅደልደል ወጀተ ጅራ ታቆና አምቡላሌ ጡሙር በርኩም ለማፍት ደም ለማኼሶ ፖሊስ ኪቁጥሱ ወሊመን ኬሰጉረን ራቺሳን ሰበብ ሞ መቀወራም ብልሱም ኦሮሞ ሸኔ ደገርት ጀዱኒ ጀድ ሊንክ ሲመጡ ምንድን ያሉትኝ ምንድን አደረግኩኝ ለምንድን ነው የምትገሉ ሲል ያሉት አንተ የኦነግ ሸኔ ደጋፊ ኤግዛክትሊ ፌስቡክ ላይ ሲጻፍ የነበረውን ነገር ወምታት የፍዱብ ድም ኢትዮጵያ አፍሱ ደንብዮ ተንጋፍ አፍሪካ ጉጉርዶ ለማን ኬሰ ተከሚን ነጋም ቡደን ደጀደረ ቆረኖ ለአኮብሳን ሸንተም ጫልት ከዲየ ሰንዱብ ገምታ ዩኒቨርሲቲቶት ቁደን ሸኒ ሁዋን ፉርማት ጅረኒን ቃሙሌ ሞቱማ ጣብለ ቀርቃርሳቲፍ ቆድ ፉደቶ ተበልናን ዲየሱሳኒ ደጌን ወራ ወጎታፍ ናኖ ማራቲፍ ኦሮሚያ ኬሰ ጎደመ ጅርካን ላችሱን ቱርባን ደብርአ ሰው በለኸታሲስ ሚኒስትሪ ሙም ኢትዮጵያ አብይ አ መድገሬ ዳቶት ፋኖ ቲፎራም ብልሱም ሞሮሞ ኸሸነ ጀዱ ወሊን እትፉፊን ሳማሪ ጉደዮ ገገስ ተጅራቹ ቤሲስ እስካውን አልገለጽኩትም ዛሬ እንድታቁት በአማራ ክልል ከሚንቀሳቀሱ ኃይሎች ንግግር ከጀመርን ወደ አድረናል። በርግጥ አንድ ስላልሆነ ኃይሉ ከዚህኛው سنናገር ከዚህኛው አንግባባም አንድ እንዲሆኑ ከፍተኛ ጥረት ሲደረግ ነበር ንግግር እንዲመች ግን ንግግር ያደረግን ነው ዘሴቪስትሩ ወሸኔ ከሸኔ ፎርሶች እነሱም አንድ አይደሉም ከተወሰኑ ሴክቶች ጋር እንዲው ቀጣይነት ያለው ንግግር ያደረገን ዋራኒ ቢልሱም ሞሮሞ ወቦንገ ሚሳቲን አማሪ አብይ አህመድ ባን ተንቁብን ቀቡሞ ጋፊን ኡመት ሮሞ ኸረስሪ ታየን ከዴበር ገታና የሮ ኸሚዩ ማሪፍ በልበልቲቲ በነጀቹን ዴብሽን ኦሮሚያና ምንዚያላባ ሄጊ